Hayyee hayyaa, akkamii, nagaa fayyaa warra YouTube hordoftoota kiyya? Hadha as dhufeeti wanna isiniin jedhu barbaadu, koronaan kun xiqqoo nu sodaachiseera nu maraayyuu. Garuuyyuu waan jedhu barbaadu, of eegaa. Manaa bahuu yeroo hin qabaatin manaa hin bahinaa. Yeroo manaa baataniis namatti hin dhihaatinaa, namarraa fagaadhaa, waan gootan godhadhaa. Ammallee harka keessan please dhiqachuu hin dagatinaa and harkallee naman fuudhinaa, namallee gara mana keessanitti hin waaminaa. Namni amma naminuu namatti dhufu yeroo namatti walitti dhufanii miti. Yeroon kun xiqqoo nama sodaachisaa. So of eeggadhaa jechuu barbaada. Achi booda immoo Rabbiin nu haa eegu. Of eeggadhaa, harka nama fuudhinaa, harka dhiqadhaa. Yeroo bahuu hin qabaatin dhugumaan hin bahinaa, mana taa'aa, manatti keessanitti taa'aa. Wal gaafachuu hin dandeenya bilbilaanii, nama bilaan nama gaafadha akka jiranii. So I just wanna say, dhugumaanii ammallee du'aa godhuu hin dagatinaa and